بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. كتاب التوحيد الرجراء، باب ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح، فكيف إذا عبدوه فجوسا لله. مسائل الرتلام، مسائل كن قدام مال بيتا استنباطه waan baranne kana keessaa waan fuudhame jecha walii galu jirra. Amma waanuma nama isin gaggaafadhe kana faadha. Amma hadiisota kana keessaa maaltu fuudhatama, maaltu baratama, maaltu irraa baratama, maaltu irraa hubatama, maal jechuudha baranne waan jedhu, waan baaba kana keessa qaraanee hadiisota fi ayaatota baranne kana keessaa guuree qabxii akkanaallee laalle, qabxii akkanaallee barre, waan akkanaallee ni jira jechuudha jedhee abbaan kitaabaa keessaa guuree masaa'ila kana keessa walii gallee miti. فيه مسائل. الأولى تدرى ما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم عن الجمال ربي دبته في من بنى مسجدا، نما مسجد جاري، مسجد جاري يعبد الله فيه، خير ربي قبرم سلاواس لي مسجد مالك ورر ربي خير قبروا في مره كنابر مسجد أك ربي خير قبرم جارمية دبته يرجم ربي سنية ايستي عند قبر رجل صالح، قبري نما غاري tokko biratti، qabrii nama gaarii tokko biratti masjiida akka rabbi gabbaraniif keeysatti ijaaruudhaaya. ولو صحت نية الفاعل، osoo niyyaan nama waan san dalageelleen bareedduu taate, maadaama bakki masjiidni sana itti ijaarame qabri irra taheen, ibaadaan san hin taatu jechuudha. Akkuma kunoo لعنة الله على اليهود والنصارى jedhe mire ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم. Aboo, Yahudaa Nasaaraa abaarsirra haa jiraa. Maaliif yaa ergamaa Rabbii, maaliif Yahudaa Nasaaraan abaaramti jennaan, اتخذوا قبور أنبيائهم مسجدا jee bar. Qabriidha masjida godhatanii jee bar. Akkanaa mire. Kanaaf ergamaa Rabbii jecha sanillee nuu dubbate. Niyyaa namaa bakka tanatti, amma bakka tana niyyaadhaan laaluu, oo namtichi bar bakka tana gaafa jaare niyyaan isaa bareedduma, masjiidumaaf je'eeti, ummatuma horii qabuuf jaare wanni ja'amu hin dalagu jecha. Maadaama bakki san qabri irratti taheen ibaadaan bakka saniin taatu jecha. Walii galleemma baay'ee. So ولو صحت نية الفاعل je, osoo niyyaan nama waan san dalageetu illeen gaarii taate. إنما الأعمال بالنيات hin jenne modura. Ilmi namaa niyyaadhaanii galata galfamaan jenne. Duuba inni masgiida jaare, wanni waa kana balleesse niyyaa tana balleesse. Niyyaan dalagaa gaarii keessatti ni barbaachifti. Kuni ammoo bakka shari'aan ibaadaa ittiin hayyamamnetti ijaarame. Bakka shari'aan ibaadaa ittiin hayyamamnetti qabrii biratti masgiida ijaaran jechuudha. Kun hin ta'u jennaan jecha. الثانية lammaffaadha. النهي dhoowwamuu takka, النهي dhoowwaa ta'uudha. عن التماثيل footoo kaasurraa, boca bocurraa, haawultii kaasurraa, siidaa dhaaburraa dhoowwamnee yaadu. Haayye. وغلظ الأمر في ذلك، وغلظ jajjabeessuu، الأمر أمري، في ذلك kana keessatti illee baranne. Kana jechuun maali ree? Footoon bocuun haawultii ijaaritan akkana bakka hunda kaayan tana, wanni akkana qoqqoran hundinuu dhoowwaa ta'uudha shari'aa islaamaa keessatti wanni garru. Kanaafuu nuti akka nama islaamaatti waan akkanaa kanarraa fagaachuu maatu nurra jira jechuudha barree qabu. Waliigallami. الثالثة je sadaffaadha. العبرة في مبالغته، العبرة jechuun xinxalu ergamaa rabbiiti takka gorfamuudha. العبرة في مبالغته je ergamaan rabbii honga gahee. Way Rabbi maal isin haa laaffisu malee. Kanaan gorfamuudha yaa. Galatani. Baay'ee. Walii galame akka isa cuftan sagalee jazakum laaya. Al-cibratu inxaluudha yaa. Fi mubaalagatihi hongagoo ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nagayaa fi rahmanni ergamaa Rabbi irratti haa jiraatu fi dhaalika yaa. Ah, sama. Sagalee Qur'aan ni godhe. Ayyee. Isara jira. Athaalithatu sadaffaadha. Al-cibratu khalaalamu. Xinxalamu khalaalamu. Fi mubaalagatii ergamaan Rabbii hongogahuu keessatti khalaalamu yaa. Takka ammoo ka xinxalamu jecha ka xinxalanii laalan jechuu bara. Waan takka hubatu, waan tokko laalu, waan tokko xinxalu ergamaan Rabbii hongagahee waan kana irraa dubbate jechuu keessatti. Waliigallee miti. Al-cibratu kan laalamu takka kan xinxalamu kan hubatamu fi mubaalagatihi sallallahu alaihi wasallam hongoga'uu ergamaa Rabbiiti. Fi dhaalika jechaan waa'ee footoo kana dhoowwuu keessatti, waa'ee qabrii irratti waa gabbaruu dhoowwuu kana keessatti. Kayfa bayyana lahum haadha awwalan, akkami waa kana isaaniif adda baase kaja'u kana laaluudha. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam sahaabaadhaaf adda baasee ture. Laa tattakhidhu alqubuura, qabrii gartee masjidan godhatina, la'natullah ala yahuudi wan nasaara. Irra deddeebi'ee bakka adda addaatti, gizee adda addaatti, akka qabrii irratti waan gabbarre, akka qabrii irratti footoo wayii hin kaafne, akka waan gabbarre ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhoowwuu saasaniya. Kayfa bayyana lahum, akkamitti isaaniif ifa baase dubbii tana mee laaluudha. Awwalan thumma qabla mawtihi bi khamsin, eegasii du'a isaa duratti illee guyyaa 5 hoggaa hafuuf ergamaa Rabbii irra deebi'ee waan san bayaana godheefi. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam du'a isaa duratti illee aboo irra deddeebi'ee, aboo shirkii irraa fagaadha, qabrii irratti waa gagabbaruu irraa fagaadha, nama gabbaruu irraa fagaadha, footoo kaafattanii gabbaruu irraa fagaadha je'ee du'a isaa dura guyyaa shanillee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni dhaammate. Idan bakka tanan maal wanni nuu galu? Waanni ergamaan Rabbii jiruu isaa gama boodaatti dhaammate keessa qabri irratti akka waan gabbarre, qabri irratti akka footoo kaayanii, haawultii wayii kaayanii akka waan gabbarre, qabrii keessatti akka qabrii akka masjiidan godhanne hayaata gama boodaa isaatti illee waan dhaammate jecha. Haqa dubartii eeguu, salaata salaatuu, qabri irratti masgiida godhachuu dhabu kuni maali? Waan torbaan du'uuf inni deemu keessa dhaammate keessa jirti jechaadha. Qaala maa qaala, waan jedhe ergama Rabbii. Thumma lammaa kaana fi siyaaqi jee kun ammallee gartee hoggaa sakraatul mawtii sanillee, hoggaa du'aaf deemu san jechaadha bar. Lam yaktafii bimaa qaddama, waan amma dura jee sanirratti hin gabaabbanne, deebi'ee dhaammate. Wanni asirraa hubannu maali jennaan, Rasuulli keenya nagaa Ibraahimanii irratti haa jiraatu, waa'ee shirkii kana deddeebi'ee akka uummanni irraa fagaatu dhaammatu isaati. Bolola inni toohidaaf qabu, toohinni kun akka hin tuqamne, toohinni akka nu harkatti hin laamshooyne, ibaadaan akka nu harkatti hin banne, hedduu irra deddeebi'ee waan silaa toohida keenya balleessu kana karaa adda addaatiin, gizee adda addaatiin ergamaan Rabbii nagaa Ibraahimanii irratti haa jiraatu nu dhoowwu isaati yaadu. Arraabi'atu afraffaa, nahyuhu an fi'lihi, dhoowwuu ergamaa Rabbiin laalla. Nahyuhu jechuun dhoowwuudha ergamaa Rabbii nagaa Ibraahimanii irratti haa jiraatu. Qabrii irratti waa gabbaruu, qabrii masgida godhatuu, footoo kaasanii gabbaruu, waan kana fakkaatu hunda irraa dhoowwuu isaati. An fi'lihi, hojii kana hojjetu. Inda qabrii, qabrii isaa biratti illee akka wanni akkasii hin hojjetamne if dura dhaabee jechuudha. Qabrii akkanatti hin godhinaa jee. Qabla an yuujada alqabru, osoo qabriin isaa sanuu, osoo qabriin hin argamini if dura dhaammate jennaan jechuudha. Haayye, alkhaamisatu, shanaffaadha wanni nuti gartee waa kana keessa laallu. Inna min sunanil yahuudi, karaa yahudaarraahi, wan nasaaraa, karaa nasaaraarraahi, fi qubuuri anbiyaa'ihim, annahu min sunanil yahuudi. Karaan kun jechuu bar anbiyaa du'e. Gubbarratti masjiida jaarratanii qabrii san gubbarratti waa jaarratanii gabbaruun tun karaa isaaniitti irraayi. Wanna isaa Yahudaa fi Nasaaraati. Fi qubuuri anbiyaa'ihim, qabrii anbiyaa isaanii masjiida godhatuun kuni aadaa ummata kanaati. Karaa ummanni kun hedduu hedduminaan dalaguu jee ergama jechuudha barre hadiisa keessa, hadiisa gartee ergama Rabbii keessa. Assaadisatu, ja'affaadha. La'natuhu, abaaruun ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, iyyaahum, isaan kana saraa abaarullee agarre. Alaa dhaalika, ay alaa fi'li dhaalika, hojii hojjetan san irratti, shirkii dalagan san irratti, waan hojjetan san irratti abaaramuu isaaniillee agarre. La'natuhu, abaaramu, la'natuhu, abaaru ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbii ni abaare jecha. Iyyaahum jechaan isaa kana ni abaare. Alaa dhaalika jechaan, ay alaa fi'li, alaa martakabuu min ashirki, alaa martakabuu min albid'i, hamtuu isaan dalagan, shirkii isaan dalagan san irratti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam abaaruu isaaniiti yaadu. Aaya. Asaabi'atu, torbaffaadha. Anna muraadahu, fedhiin ergamaa Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Wanni waa'ee qabrii kana irra deddeebi'ee akkasitti dubbatuufi tahziiruhu, baqachiisuufi, tahziiruhu, diinniinuufi, tahziiruhu, bayyanachiisuufi, iyyaanaa, nuu kana dammeessuufi, nuu kana baqachiisuufi, tahziirunaa, nuu kana diinniinuufi, iyyaanaa, nuu kana, an qabrii, qabrii gabbaruurraa nu baqachiisuuf, qabrii gabbaruurraa nu diinniinuuf, qabrii gabbaruurraa nu dhoowwuuf kana hojjete ergamaan Rabbiiti. Yaa fedhiin isaa tana turte. Yaa anna muraadahu jee, fedhiin ergamaa Rabbii nagaa fi rahman isarratti haa jiraatu. Aaye, tahziiruhu, nu dhoowwuu isaati, iyyaanaa, nuu kana dhoowwuu isaati. Tahziiruhu jechaan amma ammoo nu diinniinuu isaati, iyyaanaa, nuu kana, an qabrihi, ee qabriin isaa akka hin gabbaramne nu dhoowwuu isaa keessa ee dhaammate. Alcillatu fi cadami ibraadi qabrihi, ammallee ilaallee jirra. Sababa qabriin isaa ol baatee mul'achuu dhabdeef illee ilaallee jirra. Alcillatu jechuun maal jechuudha? Sababa fi cadami ibraadi, mul'atuu dhabuu qabrii isaatillee agarree. Maaliif jennaan, dhaamsuma ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhaammatan kanarra dhaabbatanii sahaabaan hojii san irraa gabaabbatan, hojii san hin daleeyne. Osoo inni akkana bayaansuu baate, maybe takka wanni san ta'uu mala. Kanaaf ergamaan Rabbii if dura waan san diinniinaa waan tureef, if dura waan san barsiisaa waan tureef, if dura waa kanatti dammeessee hammeenya waan kanaa waan ummata barsiiseef jecha sahaabonni akka Yahudaa Nasaaraan anbiyaa isaanii godhatan hin goone. Attaasi'atu, sagalaffaadha. Fi ma'naa ittikhaadhihaa masjida, masjida godhatan ka jedhu sanillee ilaalle. Anbiyaan tokko hoggaa du'e qabruma isaa san gubbaadha dhaabbatanii waa jaarratanii masjida godhatanitti itti salaataa turan jechaadha. Sanilleen dhoowwaa ta'uu irraa dubbannee jirra. Alcaashiratu, kurnaffaadha. Annahu qarana, ay annahu addamiiru yarjicu ila rasuuli sallallahu alaihi wasallam, ni annahu qarana jechuun walit qindeesse. Hadiisa amma dabarre keessatti, hadiisa kan beektaa kan ergamaa Rabbiitti walit qindeesse. Aya dura jecha kanatti fina dura dhaabbadhu. Annahu qarana bayna man ittakhadhaha masjidan, nama qabrii masjida godhatee fi qabrii masjida godhatee fi wa bayna man taquumu alayhi saa'a, ammallee jidduu nama qiyaamaa irra dhaabbatu san ergamaan Rabbii wali qixxeesse. Hadiisa amma reefu baranne san keessa maal jennere? Haaya, sarraa boodaa kana laala. ولأحمد بإسناد جيد عن ابن مسعود كجوهر مرفوعا أن من شرار الناس، الرحمن نما، من تدركه الساعة، نما قيامان دكبت، وهم أحياء، رسول جرني، أما اللي إسانن hamaan qabeennan، والذين يتخذون القبور مسجدا. Jara kana Rabbiin ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam wali qindeessee fidee. آية، فذكر نهمه الذريعة إلى الشرك، وان شركة لما جيسو همه، قبل وقوعه مع خاتمته، osoo wanni san hin dhufinii fi booddee waan san illee hime. Ergamaa Rabbii nagaa fi rahmana irratti jiraatu, qabrii cinaa deddeemuun tun, qabrii irra waa jajjaaruun tun, qabrii deddeebi'anii namni gartee qabrii tanaas dhiya jedhanii jira taa'uuni osoo deemtuu shirki sineetee diin keessaa si baafti. Azzarii'a jecha. Akkuma amma dura gizee shirkii xiqqoo fi guddoo hiikaa isaatti kaninu keessaafuu shirkiin xiqqoon azzari'atu ila shirkil akbar jennee bar. Shirkiin xiqqoon shirkii guddoon nama geessiti. Highway isiin karaa turreen ammoo highway isa dhaquu jiraat. Highway guddaa yoo shirkii ta'e turreen shirkii xixiqqoo sana jechuudha. Walii qabamtee isin shirkii galaana shirkii xiqqoo isin itti jecha. Walii gallee. Haayye. Al-haadiya ashara 11ffaadha jee. Dhikruhu dubbatu ergamaa Rabbiitii fi khutbatihi khutbaa isaa keessatti qabla mawtihi bi khamsin du'a isaa dura guyyaa 5 ni dubbate ergaan Rabbii nagayaaf rahmanii isarratti haa jiraatu. Arraddu ammallee wafiihi arraddu wafiihi jechaa kana keessa arraddu deebisuu jira. Ala xaa'ifatayni jam'aa lameen jam'aa allataani allatayni lamaan huma asharru ahlil bid'i akkaan ummata bid'aa keessatti ummata hamaa jechaadha. Kami ummanni kun jennaan ummata raafidaatii fi ummata jahmiyyaati. Dhikruhu sallallahu alaihi wasallam dubbachuu ergamaa Rabbiiti. Fi khutbatihi khutbaa isaa keessatti. Qabla mawtihi bi khamsin. Du'a isaa dura guyyaa 5 ergamaa Rabbii waa'ee qabrii kana dubbachuu isaati. Wafiihi je dubbii ergamaa Rabbii dubbate keessatti maal wanni ergamaa Rabbii dubbate? Amma sana gaa kalaan dhugaa. Maal wanni ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbate kajokan? Wanni ergamaa Rabbii dubbate maal ree? Waan kanarraa akka qabrii kana akka irraa fagaatan. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Jundub bin Abdillah ni yaadatan. قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت بخمس وهو يقول إني أبرأ إلى الله أن يكون لي منكم خليل فإن الله قد اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا ولو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا قال وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم مسجدا ألا فلا تتخذوا القبور مسجدا ألا فلا تتخذوا القبور مسجدا فإني أنهاكم عن ذلك. Kana baana kun olaal. Khutbaa isaa irratti jecha kana dhaammate ergamaa Rabbiiti. Dubbiin ergamaa Rabbii dubbate tun ammoo yaahi wafiihi raddu deebiitu jira. Ala xaa'ifateenyi jam'aa lameen allataan isaanan humaa isaan lameen san asharru takka sharru akkaan hamtuu ta taate ahlil bid'i bid'aa keessatti ummata bid'aa keessatti akka malee hamaa jecha ummata saniifillee ergamaan Rabbii hadiisni kun deebii isaaniif tahaa jedhan. Bal akhrajahum ni baase jee ba'du salafi gariin ulamaa'iidha raafidiyyaa tanaa fi jahmiyyaa tana min 72 firqa jam'aa firqaa bakka 72 qoodamti jaarsa keessaa illee ni baasanii. Wahum arraafidatu wal jahmiyyaa jarri kun raafidaa fi jahmiyyaa jaamaaya. Mee jahmiyyaa fi raafidaan tun maali kajooti qoodde irraa laalleeti. Baay'ee akkasii san booda itti aanu dabarra. Akkasuma na obsa baay'ee. Annahum asharru ahli bid'a jeeni mire jahmiyyaa tana nootii kana badda inshallah. Ummata jahmiyyaa jennuu kanaa fi ummata raafidaa kana ummata akka namaati. Raafidaa jechuun shii'aa jechuu. Okay? Shii'aan kuni wa aslu madhhabihim mazhabni isaanii jalqaba ka eegalame eenyurraa Abdallah ibn Saba jaaniini. Nama Yahudaati wa huwa Yahudiyyun talabbasa bil Islaami liyufsidahu Islaamummaa tana balleessuu fi Yahudummaa isaa dhooyfatee akka nama Islaamaa fakkeessee firqaa Shi'aa kana isarratti uumamte. Abbaan firqaa Shi'aa nama Yahudaa kanaa jecha. Maqaa isaa katabadhaa Abdallahi ibnu Saba. Yoo booda Sheekh Ahmad teessira isiniif illee hin beeku biraa qabaa kan jedhan. Abdallahi ibnu Saba jaaniin. Firqaa Shi'aadhaa abbaan nama kana jecha. Isa kana ka dhufee ummata karraabee. Wa awwalu man zahara ibnu Saba bid'atahu al-ghuluwu fi Ali bin Abi Talib. Jalqaba isaa eegaleennaan Yahudichi kuni Aliyyi faarsuu keessatti isaa baabe. Aliyyuma kana faarsuun sadarkaa inni hin qabne hunda itti kennuun faarsee faarseetuma Ali ergamaa Rabbiiti jedhuma karaa kanaan ummata itti seene jecha. Kanaafuu. Abbaan eenyuu jenne egaa? Abbaan firqaa Shi'aadhaa nama Yahudaa kan maqaan isaa Abdallah ibn Saba'a jedhu kanaa. Jahmiyya irraa wama xiqqoo hanga takka dubbanna. Jahmiyyaanis fahum atbaa'u Jahm bin Safwaan, nama tokko kan Jahm bin Safwaan jedhaniintu gadiin dhufe. Inni kun maali rakkoon isaanii jennaan, warri Ashaa'iraa kana maali rakkoon isaanii haa? Si galee? Nu galuu qabdii bar, maali wanni rakkoon isaanii kajoo kana haa? Ayi. Sifa Rabbii diduudha isaan rakkoon isaanii. Sifa Rabbii guddaa, warra sifa Rabbii san didu jecha warri Jahmiyyaa kun. Jahm bin Safwaanii kun bid'aa kana eenyurraa barate? Ja'ad bin Dirham irraa barate. Ja'ad bin Dirham eenyurraa barate? Abaan bin Sam'aan irraa barate. Inni kun ammoo Xaaluut irraa barate. Xaaluut Labiid Yahuda irraa barate. Namtichi ergamaa Rabbii irra sihirii godhu jecha. Laala, firqaan jajalloo nuti nu boodara deebitee Yahudaan gama duubaatti harka keessaa qabdi jechuu barra. Agar hojjetan dubbii tan. Amma firqaa Jahamiyyaa tana, ta amma Jahamiyyaa jennuun tana, warra sifa Rabbii didu kana Jahan binu Safwaaniititu hawaasa keessa naqe. Inni namarraa fudhate qaba. Jahad binu Dirham jaaniin. Inni namarraa barate qaba. Abaan binu Sam'aan jaaniin. Inni namarraa barate irraa fuudhe qaba. Xaaluut jaaniin. Xaaluutiin kun ammoo aslee isaa fide nama Yahudaa kan Labiid binu Al-As'am jaaniin. Al-As'am Al-Yahudi الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم، isa ergamaa Rabbii sihirii godhe san, isa kanaatiitu aqiidaa isaa jechaadha. Nama kana dabarsee achumaanii haani kun qallatee Islaama keessa seenee jecha. Kanaafi waa'ee firqaa kana bal'inaan hoggaa dubbannu, firraa eegaa, firqaa tana firraa eegaa, toohida baradhaa waan jennu, irra guddaa firqaadhaa nama biraa ka dhokotee harka keessaa qabutu keessa jira. Digal jira. Nama Islaama hin tahin ka hiddi isaa Yahuda galu, garii firqaa nama akkanaa kana faatu keessa jira jennaan jechaadha. Haayye. وسبب الرافضة، سببني رافضة جانيس حدث الشرك، وسبب الرافضة، سبب فرقة شيعة كنان رافضان شيعة، حدث شرك، شرك أركمته، وعبادة القبور، قبري قبروا لين أركمته. وسبب الرافضة، سبب أمة شيعة كانت أقرتني، سبب أمة شيعة كانت حدث أرقم الشرك، شرك حواسا كيست أرقم، وعبادة قبرتين قبري لين أمة نبي الله محمد كيست أمة خنا أرقمته. وهم إسان أماس أول من بنى عليها مساجد، نما جلقب قبري مسجد جاريتي يادو. أمة لا فاسد فكاتنا، أمة عقيدان إساني Yahudaan harka keessaa qabdu jecha. Kanaafi dubbiin isaanii hundi nama ajaa'ibsiifti. الثاني عشر، 12ffaadha. ما بلي، مكرمuu به ergamaa Rabbiiti صلى الله عليه وسلم من شدة النزع، jabeenya hoggaa ruuxii irraa fuudhan sakraatul mootiin itti jabaatu sanillee ilaaluudha. Ergamaa Rabbii sakraatul mootiin hedduu itti jabaate jechaadha bara. Eessarraa fudhannennaan, hadiisa kanarraa fudhanne, hadiisa lammaffaa. لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم، وقم ergamaa Rabbiitti bu'e. طفق ni seene، يطرح ka darbu، خميصة jechaan ansoolaa takka له isaaf taate على وجهه fuula isaarratti darba. فإذا اختم، hoggaa ukkaamame، بها، ansoolaa sana hoggaa fuula isaa ukkaamame firraa fuudha. Sakraatul mawt irra turetti ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم ni dafka ture. لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات، لا إله إلا الله jechuu ture ergama Rabbii. Duuti tun sakraata qabdi. Wayyaa hadhaa du'aa, wayyaa jabeenya du'aa jechuu dhagaa. Ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم sakraatul mawti isaa sarraa illee dubbanne. الثالثة عشر، 13ffaadha. ما أكرم به، ما أكرم waan kabajame، به waan saniin ergamaan Rabbii، من الخلة jaalalleerra. Maal jee jechuudha bar, hadiisa sanii gadii keessatti kan malee baranne sanii. Ayyi. فإن الله قد اتخذني خليلا خجوسا. Rabbiin jaalalloo na godhe jechuun kabajaa ergamaan Rabbii qabullee agarre. Rabbiin akkuma Nabi Allah Ibrahim jaalalloo keessaa godhatetti. Rasuula keenyallee jaalalloo godhatee jenne jecha. 14ffaadha. At-tasriihu ifa baasuudha bi'annahaa jaalalloon Rabbiin Rasuula godhate san a'laa min al-mahabba jaalala tanarra jaalala khaliil kullaatu mahabba irra jabduudha. Jaalalti fi afaan Arabii tama jechi kulla jaalallee keessaa na godhate fi na jaalate jiru kun hiikaa isaa keessa wal dhabe jechaadha. Aaya. At-tasriihu ammallee bi'anna as-siddiiq afdalu as-sahaabati. At-tasriihu ammallee ifa baase. Takka ammoo ni mul'ate. Bi'anna as-siddiiq jechaan abbaa Abu Bakrin as-siddiiqiin ta'uu afdalu as-sahaabati irra caalaa sahaabaa ta'uu dabarre. Li'anna kun asitti osoon ani jaalalloo kan hin godhanu taate Abbaa Bakriitiin godhadha jechuu ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Itti aanu kan irraa dhumaa al-ishaaratu ilaa khilaafatihi akeekuusaati. Khilaafaa Abbaa Bakriitillee akeekuusaati. Fahamii kana irraa fudhannaa ja'a. Allahu a'laa wa a'lam. Wa salli Allahumma ala nabiyyinaa wa ba'd. Insha Allah darsiin teenya ta'arraa kitaabu tawhiid achirratti dhaabbata. وجزاكم الله خير. Boru yoo Rabbi jee baabu ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين فجأوا كان إن شاء الله لا رجعنا إن شاء الله ما فجمرتي أستاذ وليد أكا مداب.